galatooma hawaasni keenya akka ajaa'iban nu simattan nuufaa keessoo keessan irratti galmeeffataa egaa pirezidaantiin Adaamaa dhufee jira halaal shoo hamileen hubannaa hamileen miti kaata irra nu deebi'a hamilee halaal shoo galatooma isaan wajjin kan jiran artisti Jaafar Yusuf ifillee hamilee kennaafi artisti Jaafar Yusuf akka laalutti karaa nashiidaa imaluu deeman saa Jaafar hamilee hubannaa kabajamoo artisti Jaafar Yusuf nu cinatti argamanii obboleessa keenya sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira keessummaan keenya dhugee jannamaa bilis warri dubartoota sagalee keessatti ta'e godha yoo danda'a sagalee keessatti keessuuf yaala sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Sohib Sheikh Amin ilma baabaa keenya baga nagaan dhufte. Biyya Naayiroobii keenya baga nagaan dhufte biyya Naayiroobii keenya. Nagaan dhufuu keetiif tumefurahi sana. Nagaan dhufuu keetiif tumefurahi sana. Ahlan wa marhaban bika fi Kenya. كلنا اجتمعنا لأجلك هنا كلنا اجتمعنا لأجلك هنا نيروبي رجل من الجنة بغنا جان دفتني شيخوني بدعاتوني حيوتا من قدوني اسنيس درقاقوني تقالا في بدا براتوني ديني يام سكني خبجاني أسيد مفاركم تاني كنت خيسانو غلطوما إسلام الكيس ربيني كنت كيسانو الفادا إسلام الكيس ربيني هلكو مدى كينيا تبان واتكو إسني فيما سلطو لغيجرا إرهي دون نما سلطو دون نما غرينيس بيا بلي دراتا بيا أورما درينا جرجيرو أسيفتي ديما درينا جرجيرو أسيفتي ديما ركوتو بيا باسي إرهي دون نما ركوتو بيا باسي إرهي نما garuu rakkoon biyya kan hundarrahama garuu hundarrahama barbeelaan dhumaa jiranii waan nyaatan dhabanii uumaa barbeelaan dhumaa jiranii waan nyaatan dhabanii uumaa hongi hin hambisne hundumaa walumaa duugaa jirti hin hambisne hundumaa. Mutaalima isaanii horatu yaa rabbi beelaan uumaas yaa rabbi uummata keenya rakkina keessaa yaa rabbi baas yaa rabbi baasa keenya
Ega pirezidaantii Nadaamaa dhufee jira. Halaal shoo hamilee nu godhaa. Hamilee miti kaata. Irra nu deebi'a hamilee halaal shoo. Galatooma isaan wajjin kan jiran artisti Jaafar Yusuf illee hamilee kennaafi. Artisti Jaafar Yusuf. Akka laalutti karaa nashiidaa himatu deeman saa Jaafar. Hamilee nu godhaa kabajamoo artisti Jaafar Yusuf. Nu cinatti argamanii obboleessa keenya.